Artistoota shara xaxanii fi nama sirbisaa view view 300 yookaan 200 qabuun akka qabxii Farahaan Baddeessaa fide shallamuu ka'an ni himnaa jechuudha. Ji'a 2 ji'a 3 dura gaafni dorgommii kana godhan artistoonni. Sirbi Farahaan Baddeessaa gaafa san biliyoona 2 fi tuqaa 3 fi waa qabaa jechuudha. Farahaan sirba isaa akkana jiru. Karra teessan dura hokkuun deddeebi'a, ijumaan si arku yoomiin dharraa baha. Sirba isaa akkana jiru san namoonni beektanii mi? Yaa boogaa jaloon na jalaa kuttee, dhiifama naa godhaati. Sirba isaa akkana jiru saniin Farahaan sirbi isaa ilaa hanga ammaatti rikardii tokko namni cabse hin jiru. Farahaan Baddeessaa artistii keenya guddaa. Farahaan Baddeessaa kan uummanni Oromoo sirba isaa akka malee jaalatu. Wanni irraa barbaannu kabajaa fi jaalalaan osoo waliin an saaxille, osoo maqaa artistootaa waliin nyaachise, osoo Oromoo gandaa fi gandatti walitti hin kaasne. OBN lola kaasuuf deema. OBN uummata Oromoo gandaan wal qoqqochisuuf deema. OBN uummata artistoota kutaa wal qoqqochisuuf deema. Sirbira arra Farahaan view meeqa qaba? Biliyeena 4 fi tuqaa 4 dhiyaatee jira jechuudha sirbi Farahaan Baddeessaadha yeroo amma jirrutti. Namni takka akka artistoota Oromootti bara 2019 irraa hanga ammaatti sirbi nama tokko ka Farahaan cabse hin jiru hanga har'aa. Uummata Oromoo, share godhaa, share godhaa, share godhaa, uummata biraan ge'a. Uummata biraan ge'a. Uummata kana biraan ge'a. Wayiif dubbachuu jirra. Wayiifin dubbachuu jira. Waan as deemu jiru natti hime namni wayii. Namni wayii yoo dubbiin achi keessa jirtu tuni as baate, artistoonni kutaa wal qoodee, gandaan wal baasee, dubbiin Oromoo baddii jechuu jira. Faraan keenya kabajame, ulfaadhu. Ati shira tokko sirraa quban qabdu, gabbaateelleef dubbataan jirtu, nama kan keetis si dubbate, obboleeyyan kees si dubbate, nama sirraa nahu, nama ati hedduullee walitti dhiyeenya hin qabne si dubbate. Faraan Baddeessaa dhaggeeffadhu. Ani Faraan illee sagalee tiitana yoo dhageessan biraan naa gayaa, Faraan Baddeessaa biraan share godhaa, biraan naa gayaa. Nama sanis si dubbate Farahaan. Faraan badhaafamuu baatus badhaasa Oromooti, quba qabaadha. OBN iyyuu Farahaan badhaasuu baates, Farahaan badhaasa Oromoo guddaa, badhaasa kennaa Oromooti. Oromoo bal'oo qaba Farahaan Baddeessaa. Onnee Oromoo keessatti barreessaa jira Farahaan Baddeessaa. Sammuu Oromoo keessatti barreessaa jira Farahaan Baddeessaa. Jaalalaa fi kabajaan uummanni Oromoo isaa qabu himameetis hin dhumu, madaalameetis hin dhumu, miizaanameetis hin dhumu jechuudha. Akkasuma akkasii miti, hunda keessanis jaalataa bar. Garuu share godhuu dhiistanii na dhaggeeffattanii isin taatu. Waanni Oromoo isin haa qabu, Oromummaa waanni isin haa qabu. Dhaggeeffadhaa ilmaan Oromoo, share godhaa. Innaa waan akkanaa tana deemu jira. Yoo baane OBN artistootaas walitti jirtanii jirtan, artistootaas walitti jirtanii jirtan, Oromoo fi Oromoos walitti kaastanii jirtan, shira akkanaa kana dhiisa. Wahiifuu dhiirummaa teessaniif ummata gabbaastanii qarshii ummata Oromoo irraa guurtan. Farahaaniin hin zallamina. Artistoota keenya zallamtanii hin nyaatina. Kaampaaniin teessan duraanuu duwwaadha, obboleeyyan kiyya. Yoonii fi walii galtanii duraan isiniitu afeere artistoota keessanii, nama yoo nusa takka isaanii qooddanii nusa tokko ifi furtan, waan hawaasni isinii buuse san walii galtee teessan. Maallaqa laaltanii, maallaqa guddatee fi maqaa namaa kanaatii guddateettanii sagalee ummata artistootaa hin ukkaamsina. Hin ukkaamsina, seenaatu isin gaafata. Booda ifitti sheenooytan. Meediyaan keessan kun guyyuma tokko waan seenaa haa hojjetu saba kanaaf. Yaa ilmaan Oromoo, ani Nasraan humaa waan jiru waan jiruun isinitti himu jira. Ummanni Oromoo akka dhageessaniin dubbii dhugaatiin lafa jira. Galgala iftaan maqaa nama waan kana naa himeetii fi nama silaa isaan badhaasuu deemanii fi nama shira kana xaxe guutuu barreeffadheetiin dhufee isinii hima. Ana qofaa miti, jaal yeroon geessees hordofaa, waa'ee Farahan dubbataa jira. Booraa Booranaa ta'etu mucayyoo takka Zayituunaa jedhamtii kun ammallee asirra jirti. Isiillee hordofa namoota baay'eetu Faraaniif sagalee ta'uu deemaaf viidiyoo nama hundaa sheerii godhaa hordofaa. Achumaan kabajaa isin dhaamadhaa jechuudha. Tan waa'ee Faraan. Faraan keessan nama tokkoffaa miti hoggu sadii tokkoffaa bee. Lammaffaa maallaqa isaa jecha OBN biratti bu'e OBN maallaqa guddifattee Farahan hin badhaasuu hin jaalattu. Sadaffaa sirba Farahan Baddeessaa kan 4.4 miliyoona ge'u jiru kana nama view 203 ka qabu shilimaata yookaan badhaasa Farahaan akka nama biraatii qopheessanii nama saniin badhaasuudhaaf ummanni karoorfates gurra keessanii qabadha. Ijoon guddaan kana, wanni isin seefii godhachuu qabdan kana, wanni isin biyyattillee dabarsuu qabdan kana, wanni meediyaa irraallee dubbachuu qabdan kana. Waan kana ta'eef hayni Faraan Baddeessaa gabba'uu qaba. Hayni artistoota Oromoo namuu qabxii isaatiin hawaasa isaa dura gabbahee jaalala biyya isaatii hojii qabuun jiraachuu qaba. Artistootaaf jibbisiisanii dhoosanii biyyaa yoo baasan biyyatti maalitti hafti? Oromummaa yoo jibbisiisan eenyuutu uummata isaa bohaarsa? Eenyu uummata kakaasa? Eenyu uummata kana onneetti godha? Artistiin biyya takka rasaasa ibidda hin qabnee jaan uummanni kun biyya nuti jirru tanatti artistoota hedduu kabajan. Artistoota walitti qabanii afeeranii koonsartii adda addaa godhanii fi agartee badhaasa olii dahaba dahaba badhaasanii galchanii jechuudha artistoota isaanii xiqqaa fi guddaa. Biyyi Itoophiyaa yookaan biyyi Oromiyaa jaamtu tuni maaliifii fi akkana yeroo hunda dhiphatti? Maaliif akkana bal'istee yaaduu dhabdi? Maaliif akkana biyya sii tana xiqqeessuu jaalatti? Arra maqaa Farhaan Baddeessaatiin artistoonni guutuun kabajaa fi darajaa arkataa. Yoo inni badhaafames, abbaan fedhe yoo badhaafame, ka badhaafame san uummanni Oromoo gammachuu itti qaba. Gammachuu itti qabna. Mooraalii itti godhanna. Seenaatu galmaawa. Ni dhaadannaan. Artistii abaluu abaluu akkana akkanaa bar gaafa akkana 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 bihe sirbisaa akkana akkana sani seenaa seena dabraa jechuudha. Akkasuma akkasii miti. Yoonii fi waa'ee dhukkubaatiin wal qabataa yeroo ammaa kana waa'ee badhaasaa fi kana dubbachuu nurra hin jiru yoo kan jiru taate miidiyaan OBN dha. Dhukkubni kun osoo hin dhufin baatii 4 dura. Dhukkubni kun eega Itoophiyaa seene baatii takkaa fi wayii moo baatii takkaa bara. Baatii 4 dura eega dorgommiin tun eega godhamte baatii 4 dura jechuudha. Silaa gabbaasuu qabaatanii guyyumaa qabxii isaanii harkan torbaan san keessa xumuranii namuu shalimaata isaanii shalamanii artistoota addaan galchanii qalbii namaa nadiifa godhanii sammuu namaatis qulqulleessaa jechuudha miidiyaan OBN dha san. Shira keessa jira. Shira cubbuu keessa jira. Akkuma bara Wayyaanee yookaan akkuma bara Dargii yookaan akkuma bara Haayila Sillaasee yookaan akka baroota dabre uummata Oromoo irratti nafxanyaan hojjechuu turte san arrallee yeroo Oromoon biyya bulchitutti biyya Oromiyaa jaamtuu fi saba Oromoo jaamuu fi artistii Oromoo irratti shirri garaagaraa xaxamaa jira. Wanni kun hafuu qaba uummata Oromoo. Waan kana irraanfachuu qabna. Aadaa diinarraa dhaalle dagachuu qabna. Aadaa teenya taan gadaa saniin bullee wal bulchuu qabna. Wal kabanyee wajji jiraachuu qabna. Biyya Oromiyaa jaamtu akkasiin jaarrachuu dandeenya. Sabni Oromoo jaamu jaalaltii akkasiin keessaa dhufuu dandeessi. Wal tuffachuu fi dhiphinni sammuu kun uummanni Oromoo irraanfachuu qaba. Arra ka biyya bulchuus ilma Oromooti. Ka OBN hoogganuus ilma Oromooti. Koreen OBN jala jirtuus ilma Oromooti. Koreen artistoota keessa jirtu taan koonsert dorgommii tana qopheessitees ilmaan Oromooti. Arra Oromummaa saniif waliif ka'ee ilmaan Oromoo kun onnee irraa ka'ee wal gammachiisuu fi wal bashannansiisuu fi seenaa walii galmeessuu maaliif dagattan ilmaan Oromoodha? Maaliif dagattan? Maaliif dagattan? Silaahuu quncee muka tokkoo muka tokkotti hin qabattuu jettee Oromoon. Beekumsi Faraansiin dabru adeeroo atis. Atis keetumaa si hafa. Dandeettiin Faraan qabu siin dabartu. Yoo ati cubbuun badhaafamtee kijibaan badhaafamtees hojii ta'e hawaasni halkanii guyyaa gurraan dhagee ijaanillee harkaa jechuudha. Waan san ta'eef waliif quudhaa, waliif gammadaa, waliif bareedaa, walii hawwaa. Biyya teessaniif waan gaarii yaadaa ilmaan Oromoodha. Ani kanaan isin dhaammadha. Zinaabuu Asrat, Saayyoo Dandayaa, Qabxiin artistoota as bahuu qabdi. Farahaan Baddeessaatii fi artistoonni gaafa san dorgoman shilimaata isaanii uummanni Oromoo arkuu qaba. Yoo uummanni Oromoo arkuu hin qabne, maqaan hundi Facebook irratti gayyaa'ee qaanyooytanii OBN isin harkaa micciiramee bahaa. Galatooma, waan karaa artistoota irraa beetiin jiraani. Akkasii laalaa, wayin isin himaa. Shirri gaafni inni xaxame Khadijaa Haajii, artistii Khadijaa Haajii irrattis shirri akkanaa kun xaxamee ture. Silaa gaafa duraa san mucaalee fi tana dhalaadhaa dhiisi. Okay. Waan silaa sirraa eegamu godhi, atis galatoomii. Khadijaa Haajii irratti illee shirri akkanaa kun hedduutu xaxamee jira. Khadijaa Haajii hanga isiin maraattullee gahanii ni jiranii, namoota akkana godhe hundaas numa beekna. Silaa gaafa san Khadija irratti uummanni Oromoo kun usee ilaaluu baate, har'a artistoota keenya irratti wanni akkanaa talammaffaa tuni hin dhuftu. Artistii Khadijaa Haajii hanga isiin maraattee sammuu isii jeeqan takkaan gahanii, sanillee uummatuma Oromootiif qabee waa hunda irraanfachiisee karaa irratti isii deebisee, amantii hanga jijjiirtu jaanii, maal hanqa taatu jaanii, Khadijaa sammuu isii jeeqan. Akkasitti uummata keenya Faraan irraa qabii sammuullee jeequu barbaadanii, dhaabbachuu qaba wanni kun. Dhaabbachuu qaba. OBN, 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 Zinaabu Asraat, Zinaabu Asraat, hojiin tun silaallatti. Silaallatti, obboleessa kiyya, brother kiyya, silaallatti. Okay? Waan tana malatti godhi, safuu tana ifirraa oolchi. Qaanyii tana ifirraa oolchi. Nama keessa kee beekuuf, nama garaa kee beekuuf si saaxilee ni saaxilamtaa. Safuu tana fixi, artistoota Oromoo nu gammachiisi. Nagaan bulaa.